سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أحييكم بتحية أهل الجنة وهذه: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Duraan dursa Rabbi guyyaa kanaaf wal babbareedaa fuula shabaabaa ka yeroo gabaabduudhaaf udu argin turre Rabbi waliin nu deebise kana galatoonfannaa, alhamdulillah. رسول صلى الله عليه وسلم: لغدوة أو روحة في سبيل الله خير من الدنيا وما فيها. Guyyaa akkanaa kana gabbahanii Rabbiif je'anii udu qabaleen isin waamin, poolisii udu isin waamin, bulchaan udu isin waamin, لابتغاء مرضات الله فقد خرجتم من بيوتكم نداء takkattiidhaan warra bahee akkanatti bahe kana badhaasa Rasuulli kaa'eeftu jira. Maal jedhe? لغدوة أو روحة في سبيل الله خير من الدنيا وما فيها. Akkana Rabbiif je'anii akkana bahuun kun qabeenya duniyaan tun qabdu hunda siif caalaa jedha. Rabbii milkii kana nuu kenne, alhamdulillah. وفي حديث آخر، حديث biraa keessatti: لا يجتمعان غبار في سبيل الله ودخان جهنم. Kotteen karaa Rabbi kanan baatee daaraan isii dhaheef ibiddi jahannam walin qunnamuu jedha. Ajrii guddaa qabdanii, milkii guddaa qabdanii, alhamdulillahi rabbil alamin. Kabraa wanni nu dubbachuuf taanu waan babbareedaa guguddaa ee miskiina jedhanii nu jala fixan. Sheekh Muhammad Amin Ibro waan guddaa nu kaasuuf taanu jechuun rakkoo keenya waan nu keessa jira. Akkuma namichi jaartii ufii shakka jedhan jira, namichi jaartii shakka, niitii ufii tana shakka gizee mara namni gadi hin beeku maaltu jira, manaallee obbo barcumaa jala laalaa maali azaa godha. Hin duute haati manaa isaa tun, duutee jennaan gaaf kaan booye, hin booye. Nama shakku kana bira dhaabatee booyee, bareedduu tiyyaa, kormittii tiyyaa, saggaartuu tiyyaa, maalii tiyyaa jedhee bobbooyee ka'e. Nama shakku kana bira dhaqee dhaabatee, amma waan booye kana waan dhugaa dubbadhe moo waan isiin hin qabne itti hime moo waan isiin hin qabdu itti hime jedhee gaafate. Ka bira jiru dhugama dhugama jette, dhugama jette, wama isiin qabdu saggaartuma bareedduma maali jedhe. Adaatillee beektaa siyyuu dhiisee atuu booyiif jedhee biraa ka'e. Akkasanii nu silaa waan guddaa rakkoo keenya ka biyya keenya keessa jiru waan baay'ee kaasuuf taana, isaanuu himan, isaanuu fixanii. Tokkummaa keenya irratti waan silaa nu barbaachisaa, fuuldura keenya ce'insa keenya keessa waan nu barbaachisaa, waan silaa rakkoon keenya magaalaan tun qabdu takka takkaan isaanuu himan, isan isaaniif dhiisa. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: من أصبح منكم آمنا في سره ومعافا في جسده عنده قوت يومه فكأنما حيزت الدنيا بحذافيرها، أو كما قال الرسول عليه السلام. Wanni an jedhu amma yeroo ammaa addunyaan keenya kun magaalaa keenya kanaa miti, akkuma biyyaatittu rakkoon keenya guddaan waa ekonomiiti. Wama Rabbi jedhe wallaa'ee hadiisa ofiillee, kitaaba ofiillee, kaayyoo ofiillee namni dhiisee wama duniyaatti soqu beektaa keessa 80%tu garas deemee jira jechuudha. Maali? Rizqii Rabbi anatu qoodaa. وفي السماء رزقكم وما توعدون ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. رزقي إن روح القدس نفث علي لن تموت نفسا حتى تستكمل رزقها. أنا isinii qooda. سبحان الله، والله يرزق من يشاء بغير حساب. أنا abbaa barbaade razaqaa. Ana eeggadha, ana bira PIN code fudhadhaa ka'a jennaan PIN codeiin barbaachisu jedhee namni taftaf jedhee girgiddaa kaanii kaanii bu'aara. أعوذ بالله jedhamee ati mara. Rabbi PIN code ofii nu haa kennu. Maal jedha hadiisa qudsiin keessatti? يا ابن آدم إذا رضيت بما قسمت لك. Waan an sii qoodee jiraata artu kana yoo jaalatte, gaarii gasii hun, አስተማሪ ሁን፣ ሐኪም ሁን፣ እኔም ማኖርህን ኑሮ ደስተኛ ከሆንክ፣ من أصبح منكم آمنا في سربه ومعافى في جسده عنده قوت يومه فكأنما حيزت الدنيا بحذافيرها jechuun kun namni guyyaa kana nageenyi jiraatee qaamni isaa utuu dhibamin, qaamni isaa utuu dhibdee takka hin qabaatin, naannoo kana keessa toksiin balaa yoo hin jiraatin, yoo edana qofa waan nyaatu qabaate, akka waan addunyaan tun hundi harka isaatti wal geetteetti haala akka hu. Hadiisa qudsiin keessatti ammoo kakonuma jabeessi maal jedhe? يا ابن آدم، yaa ilma Aadam، إذا رضيت بما قسمت لك. Jiruu an si jiraachise kana yoo ka jaalattu taate, ደስተኛ ከሆንክ፣ እኔ ባኖርኩ ኑሮ ደስተኛ ከሆንክ፣ أرحت قلبك وجسدك. Qalbii kan keellee, qaama keellee, onnee teellee. Ergaataa yookaan ammoo irkaataa yookaan ammoo raahaa sii kennaa jedha. إذا رضيت بما قسمت لك. Akka ani si jiraachisetti gaarii gafii hun, ሰራተኛ hun, የቤት ሰራተኛ hun, barataa ta'e, jiruu an si jiraachisetti, ikoonomii an irra si jiraachise keessatti jaalattee alhamdulillah akka Rabbi na jiraachise jiraataara yoo jette, أرحت قلبك وجسدك. Qaamni kan keellee iraftii argata, atillee iraftii argatta, qalbiin teellee nafsee teettee. Warra akkanatti iraftii argatu Rabbi nu haa godhu. إذا لم ترض بما قسمت لك. Yoo ammoo waan an si jiraachisu irra jiruu an sii kenne kan akkaataan itti si horataaru kana didde, فعزتي وجلالي, guddinna kiyyaan dandeettii kiyyaan si kakadhe, لأسلطن عليك الدنيا تركض فيها ركض وحوش البرية ثم لا تنال منها إلا ما قد كتبت لك. Dunyaa tana fedhii isii hawaa isii sibbanee jedha tafsiirri. Hawaa isii sibbanee udu girgiddaan baalaaltu, fooqi kanallee laaltu, fooqi kanallee laaltu, ufi ammoo waan ansii katabe san malee udunyaatiin duutee na bira dhufta. وكنت عندي مذموما, gaafa na bira dhuftu san ammoo jibbamaa taatee na bira dhufta. Warra rizqii Rabbiiti amanee bulu Rabbi nu haa godhu. Ree amma gaa ani wanni waan kana kaaseef, magaalaan Shaashmannee akki kaleessa aalamni itti nu beeku, har'a wanni ummanni kun muluun ustaazota gurdaan kakka itti gaafatamaa kaawunsila waxxaatota yookaan dargaggoota Itoophiyaa akka Shawaabad Amiin Ibroo, magaalaa biraati ulamaa'onni gurdaan ammoo ka biyya keennaatu kan irraan quufne hundi wanni wal gahee har'aa dhufeef maal jennaan, waa takka isinirraa beeka uummata Shaashmannee kanaa. የሻሸመኔ ሙስሊሞች የኢትዮጵያ ሙስሊም ማንነት የምትወስኑ ጠንካራ ሙስሊሞች ናቸው። الله أكبر። Ummanni kanaan nu beeka. Dargaggoon Shaashamannee qabsoo sabummaa keessattillee, qabsoo diinii keessattillee gatiin isin kafalaa turtan, maqaan nu qabnu, ulfinni nu qabnu, guddinni nu qabnu bal'aadha. Eenyullee hime Shaashimannee eegan maaltu ka'e, Shaashimanneen maal jetti, akkam ta'e Shaashimanneen, shabaabni Shaashimannee maal ta'e? Har'agaa wanni tokko tokko asiin dura dhaga'amaa ture, maaltu Shaashimannee, shabaabni akkana ta'e, akkasumas immoo jaarsonni akkana taate, majlisaan wal ta'uu dhabde, maali maali jedhamaa ture. Saniif daawaa isin irra dhaabbate. Wanni sun badee akkuma jiruun ummanni wal gahe, toobate, ofirraa jisse, biyyi nagaa taate jedhaan gammachuu saniif dhufne. الله أكبر. الله أكبر. Shayxaana kana Rabbii goorre kana mee alhamdulillah jedha. Inni daartamu mee alhamdulillah jedha. Shayxanni kun hin beeytanii isin naf fakkaata. Shayxanni alhamdulillah jedha jennaan maali, masgida keessatti imaamtichi da'aa godhe, isin martuu mee أعوذ بالله من الشيطان الرجيم jedha jennaan, hin jedhu, ammaan rakkadhe, inni ከሸይጣን ጋር መጣላት አልፈልግም jedhe tokko። ከሸይጣን ቀርቶ ከአንድ ተራ ሰው ጋር መጣላት አልፈልግም jedhe. Galgala inni rafu erga eebjuun itti dhufe, hin beeytan ammaa kan halkan itti dhufe eebjuun, السلام عليكم، عليكم السلام, ummanni marti أعوذ بالله jennaan, ati guyyaa أعوذ بالله jechuu didde, amma gatiisan si kafaluu dhufe, been hajji si keessa jedhe. Hirriba jaartii waliin rafeera inni. Haya, hajjii na geesse jedhee eebjuu walumaan ka'e. Xiqqoo achi wade mee fincaan na dhufe, gadi na buusii fincaan jennaan, lakki, ajriin kee jazaan kan kee guddaa waan taateef maal buutaame, anumarra fincaanii, anumarra fincaanii jennaan, eebjuun jiraanni hirriba keessa gadhiise fincaan, fincaaniif kabiraallee. Haati manaa waan kana argitee hin beektu, bada abbaa ebaluu qara waan akkanaan qabdu maali, algaan bade, firaashiin bade, mee ol ka'e yoo jettu, yoo laalu algaan kaba dhaabbata, firaashiin kaba dhaabbata. Maali abboo, hin salphadhe, hadha waliin salphise, guyyaa masgidatti أعوذ بالله jedha jennaan dide, mee atillee ka'e أعوذ بالله jedha, أعوذ بالله، أعوذ بالله, ka'anii hirriba أعوذ بالله jechuu jalqaban. Akkasii miti, yeroo amma gammachuun kenna tokkummaa shabaabaatiif, tokkummaa majlisaa, tokkummaa maanguddoota ulamaa'ii kenna argamuun nu gammachiiseera jettuu, mee harka baasne agarsiisa. الله أكبر. الله أكبر. Mee shayxaana asin dura wal nu dhabsiisaa ture san afaan takkaan akka shayxaana bira akka afaan takkaan أعوذ بالله jedha, mee أعوذ بالله jedha. أعوذ بالله. Rabbi nutti hin deebisin. Ofirra marsaa, mee shayxaana waliin dhoofaa ture san. Doomi jedhe achi garas. Maal goon, xalaata baay'ee qabna ganaa wal keessa. Maal jedha afaan Oromootiin, qotiyyoo wal qottu lafan qottu jette Oromoon. Waan meeqa qabna, gaafa iyyuu cufaa dirree tanarratti waamne, dirreen tun seenaa hedduu qabdee beekan, imaamni keenya Sheekh Kaamiliin beekanii, iyyuu cufaa jedha, gurbaa ani nabi jedhee Walaayittaa keessaa ergame tokkoon beektanii. Walaayittaa keessa nabiyyi jedhee Rabbiin ergeeraa jedhe. Amma mangistii nutti naqqa'e, biiroo isaatu cufanii. Ani wasan dura beekee, wanni na beeksise waan biraatii miti, Qur'aanuma amman irra deemnu kanatti. Qur'aanni kun ija hedduu namaa bana. وما ينبئك مثل خبير. Akka jarri kee yabdu, akka jarri kee yabdu Rabbi dura waan nutti himeef hin kijibaartaa. Ati nabiyyii miti, Rabbi Walaayittaa keessaa nabiyyii wayituu nuun ergine, ummanni asittuu baay'eedha, nama dhabee achii nu ergine, sirrii miti, mee as koottu jennee waamne. Waltajjii kanarratti, dachii tanarratti, dachii isa yoo san Sheek Kaamiltu taaggalaara harka hinnattuu hin deebine asin waamne. Mucaan amma Tamaam jedhan as keessa jira. Waan biraa naan godhini, bofa qofa naa soqii jedheen. Bofa dilbii kana, bofa masoobi kunoo Amaarri buddeena keessa kaatu kana keessatti bofa mitirii 3 fuudhee naa fide. Langannuma kana kunoo fuudhee naa fide, kunoo naannoma togaa kana. Bofan beeytaniimi? Bofa maaliif sotte, maaliif barbaadde jechuun keessan hin mala. Matsaafa jaraa kanatu namni Yesuusitti amane bofallee harkaan qabe hin du'uu, waa takkan ta'uu, nabi jechuun milikkitiin isaa kanaan beekamaa jedheetiniin bofa naa fuudhee naa fidee asuma kenne. Eegaa turre dirree irratti. Galgala hoo gahu, sagantaan boru alamni yaa'ee Baalee, Dida'a, Roobee, Baale, Harargee eessaa dhufee uummanni da'aaf wal ga'ennaan, eeyyoo cufaa sun akkuma ishee kaamee maqaa nu qaraa bada. Ka isaa iyyuu ka abbaa cufa Rabbi waliin qabee cufe. Hin waamnee, mee koottuu, amma sagantaan boruu Sanbata guddaa, Islaamni illee yaa'eera. Koottu mee, ati nabiyyummaa kan kee Ambaba qofaaf hin ergamne, Walaayittaa qofaaf hin argamne, koottu Arsitti illee himi jennee dachii tanarra waamne. Galgala nan bilbile, "Hello, ato qamar antena ayo ka da'awaa jettee amma nu waamtu kana da'ati bofaan na ajjeesuu fi marraja argate inni kana bofaan na ajjeesuuf bofa qopheessitee na waamteertan jedhanii" jedhe. Maal sitti himne? Marraja akkoo alleenya ijoolletu jira, tasi bira jirtutu natti hime, achumaa information nagahee jira, kana naa qopheessite, nama Rabbi jechuun kana jenna. Ani bee nabiyyi Rabbi gubbaa si himan si aadaa marrajaa namaatiin deemtaa de ati ነብይ akkamiin marrajaa namaa oduu namaatiin deemta? እንዴት በሰው ወሬ ትሄዳለህ? አንተ ነብይ የሆነ የሰማይ የምድር ጉዳይ የምታውቅ፣ የህዝብ ችግር የምትፈታ፣ ያውም በአንድ ተራ ወሬ ትቀራለህ እንዴ? አረ ምንም እባብ የለም፣ በፍጹም ምንም የለም፣ ና የለኝ። አሀ 3 ሜትር እባብ ይዘህ ቤት ውስጥ አስቀምጠሃል አሉ። Maali amma wanni kun? Wanni waan kana waan kaafneef, ummata akkanaatiin yoo qabsooftan, ummata akkanaatiin yoo da'awaa waliin gootan irra bareeda malee, ganda keessa deemee qotiyyoo wal qottu lafan qottu nurraa eeggamu. Manhaja keenya ka duraa eega dhiisuu hin qabnu. የተፈጠርንበት፣ የተሰራንበት፣ ከከሌስ nutti bareedu san, ከከሌስ asiin nu ga'e gan guddina ulfinna asiin nu ga'e san gadhiisuu hin qabnu. Manhaja duraa gadhiisuu hin qabnu. أنا أختم كلمتي بكلام بسيط. Jecha takka waa wayitiin jecha kiyyaa kaarraa xumura. Lukkuu wayitu jira. كان يؤذن صباحا هذا الديك كل يوم. Lukkuun kun ganama subii ka'aa gaafa mara kukuluuluu jedha azaana. Abbaan manaa goorra'uu murteeffate, garuu lukkuun kun gaafa mara waan azaanuuf, mee ikhlaasa isaa laalaa, ikhlaasni isaa hagam, ምን ያህል ነው እምነቱ፣ ጥንካሬው እንዴት ነው? Dhugama azaanuuf azaana moo akkanumaan jedheetin check ሊያደርገው ፈለገና፣ aboo jedhee, kottu lukkuu, ከዛሬ ጀምረ azaana kana yoo dhiisuu diide si gorra'aa jedheen. Azana ትንሽ lukkuun yaada keessa seenee, maal haa godhu jedhe. المشقة تجلب التيسير istilaah keessa seenee, المشقة تبيح المحظورات jedhee ilaalee, الضرورة تبيح المحظورات ilaalee, የጭንቅ ጊዜ እንደው ማለፍ ይቻላል፣ maal haa godhu, azaana kana dhiisuu laata jedhe. Dhiise azaana, gorra'amuu irra jedhe, ህይወትን መርጦ ማለት ነው። Jiraachuu naa wayyaa jedhee azaana ofii dhiise. Abbaan manaa qaraa kana barbaadaa miree dhufee jedhu, galgala akkam lukkuun kun azaanee na dhiisee mi kaleerraa bee dhaabeerra kottu jedhee, ammallee lukkuun إذا لم تقعقع ذا الديك أذبحك jedheen, yoo akka lukkuu dhaltuu kaakkisuu dhabaatte ammallee si gorraa jedheen. Isin egaa laqaati kun akka kaakkistu kaakkiftii lukkuu dhaltuun akkasi yoo kaakkisuu dhabaatte si gorraa jedheen. Fakkara shuwayya qaliilan wa tashaawara ma'a nafsii faqaala jiraachuu naa wayya, maal godha, buddeena naa wayya goorra'amuu irra jedhee min adarraga hin dhiise. Dhiisee akka dhiiraa san ta'uu dhiisee iyyuu akka wannaa xiqqaakkisuu jedha, akka dhaltu xiqqoo kokokoko jedhaa kaakkisaatiin mana keessa deemu jedha. Egaa bakka dhaabee jalqaba jechuudha. Lukkuun maal ta'e? Lukkuun maal ta'e? Kaakkisuu jalqabe jechuudha. Akka lukkuu dhaltuu gibbii keessa deemaa. Kaakkisi jedhamee jennaan kaakkisaa gibbii keessa deemaa. Hin arge abbaan manaa ammallee. Kaakkisaa ra'ee kaakkisaa jira. Dhiisee azaan dhiisee jira. Manaaja ofii ka duraa qabu mara dhiisee dhiise. Ammallee kootti jedhee lukkuun waame. Amma immoo fooqii kan argita jedhee, simbirree kunoo harraagessa deemu kan argita guyya guyya akka harraagessaa kana zooraa fooqii san gubbaan bu'aa garanaan bu'aa guyya guyyaa zooraa oduu gibbii kana keessa dhaabbanne galgala asit deebii galii rafii, yoo kanan goone si goorra'aa jedhe. Lukkuun wayi akka harraagessaa bararuu danda'a? Hin danda'u. Fanadim hin taa'e lukkuun maal jedhe? Yaa leeyt, yaa leeyt, yaa leeytanii loo muttu wa ana u'azzin. Maal udu gaafa duraa gaafuma azaanaa sani gaafuma azaana dhiisi naan jedhan san azaana Rabbii hin dhiisu jedhee udu goorra'ame silaa gaafa san, wayyoo wayyoo nadaamaa kiyya, yaa Rabbii kiyya. Tokkoffaa azaana dhabe, lammaffaa lubbuu ofiillee dhabe. Namni manhaja ofii gadhiise akkana salphataa, warra salphatu irra Rabbi nun godhe. Warri kaayoo kaleessa Rabbiif jettanii wal qabattan, warri tokkummaa Islaamaa ijaaruuf wal qabattan, xiqimaa xiqimii waan xiqqootiif jettanii eenyuun illee akka hogganne amaanaa isinitti dabarsuu barbaada. Keessattuu shabaabni qaa'idaa ummata kanaati. Ummanni ijoollee isinirraa waa laallataa deema. Kanaaf waan gaggaarii mimmishaa kaleessa qabdan san waan xiqqoodhaaf jettaniitiniin akka diinii keessan akka kaayyoo kaleessaa gad hin dhiifne amaanaa kiyya isinitti hima. Shabaabni as jirtan marti yeroo tokko harkeessa akka ol kaaftan barbaada bakka jirtan mara. Shabaabni rijaala wa nisaan. Nahnu al'aana amaama ulamaa'ina. Ulamaa'ii keenya gurdaafoo jira. Ka biyya kanaatu ka itti fayyadamnee keessaan fin bahra maratu nu akka nu keessa jira, akka Shee Aliyyoo, ka akka asir Shee Habib Leencaa, ka akka Shee Kaamil fa'a keenya kana, ka akka Shee Muhammad Faaruu, ka akka Abdul Gaffaar, ka ustaazonni kanneen nu karraan quufne jira. Isaan afootti harka baasaa hartani meesi marti harka ol baasaa. Allahu Akbar. Takbiiraan teessan tana ta durii ta Shaashamannee san. Allahu Akbar. Laa ilaaha illa Allah. Muhammadan Rasulullah. Kalimaa sanarra wal qabanna. Nu tokko taana. Adda hin baanu. Shabaabni Shaashamannee adda hin bahu. Haga feeta sheekotii achi siqasii walii haa jettanii kana keessan galinaas. Atte buusu wayii wali keessan garuu wanni harka ol baasan agarsiisa. Akkuma jirtanii wal qabadha bakka jirtanii.